Rabbi mootii samii dachii faffaca'uun of olchee gabrootan kee walii galchee tokkummaadhaan olchii bulchee. Rabbi mootii samii dachii faffaca'uun of olchee gabrootan kee walii galchee tokkummaadhaan olchii bulchee. Bismillaadhaan banna dubbii maqaa rabbiiti buurri maqaa isaa dubbachuudhaan banna teenya amri lakal hamduu galcha shukrii. Rabbi mootii samii dachii faffaca'uun of olchii gabrootan kee walii galchii tokkummaadhaan olchii bulchii. Faaruun tanteeti yaa rabbi khaaliqul ardi wassamaa uumaa tantee hunda keessaa nu taasifte ilmaan namaa namni kunuu walii lama nu badhaafte islaamummaa. Badhaasa waa hundaa olii diin islaam filatamaa karaa ifaatti nu baasuuf nu ergite Muhammad keenya filamaa. Muhammad caalaa ummata islaamaa alayhi salaatu wassalaam maa bayna al-ardi wassamaa. Haa wal ga'uu rahmanni kee aalii fi sahaabaa hundumaa. Rabbi mootii samii dachii faffaca'uun of olchii gabrootan kee walii galchii tokkummaadhaan olchii bulchii. Rabbi mootii samii dachii faffaca'uun of olchii gabrootan kee walii galchii tokkummaadhaan olchii bulchii. Egaa tantoo jalqabuudhaaf tittirachaa dhufe amma salaamullaahi alaikum yaa obboleeyyan muslimaa. Xiqqaa guddaan dhiiraa dhalaan akkam jirtan dhaga'umaa barri dhufee dabrus hojii isaan dhiisu gonkumaa warri baree barsiisu diin islaamaa maasha Allah maasha Allah isiniif tolte kunoo milkiin biyya lamaa. Rabbi mootii samii dachii faffaca'uun of olchii gabrootan kee walii galchii. Tokkummaadhaan olchii bulchii. Rabbi mootii samii dachii faffaca'uun of olchii gabrootan kee walii galchii. Tokkummaadhaan olchii bulchii. Faffacaanee hanga yoom taana diigamaa muslimni hundinuu tokkumaa haa tokkomnu yeroo ammaa tokkummaadhaan isaatiitu argamaa. Waatasimuu jecha rabbii mootii aalamaa haa dhageenyu nu ummanni islaamaa. Rabbi mootii samii dachii faffaca'uun of olchii gabrootan kee walii galchii tokkummaadhaan olchii bulchii. Rabbi mootii samii dachii faffaca'uun of olchii gabrootan kee walii galchii tokkummaadhaan olchii bulchii.